Ashama kabajamtootaaf jaalatamtoota miseensota waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa nageenya keenya bakka jirtan hundatti isin haa qaqqabu jechaa. Egaa baga isiniin ga'e jala bultii ayyaana torban ayyaana qiilleeti. Torban ayyaana qiillee egaa akkuma beekamu waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa baazaarii adda addaa qopheessuudhaan beekama. Torban dhuftutun torban baazaariiti. Torban baazaariidha kan ammoo egaa baazarii guyyaa torba yookaan guyyaa shanii yeroo dhiyoo keessatti akka qophaa'u exhibitionittis akka qophaa'aa jiru yaada qabna qophii irra jirra. Akkasumas immoo miseensonni keenya bakka buutummaa fudhatanii Finfinnee fi naannaa Finfinneetti irratti warreen daldala irratti jirtan jiddugala gabaa waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa jiddugala gabaa asuma baazaarii mooraa muummee keenyatti qophaa'u irratti akka hirmaattan waamicha isiniif dhiyeessina. Wanna qabattanii guyyaa sadeen walirra baazaarii qopheessu san irratti akka dhuftanii hirmaattaniif waamicha keenya isiniif dhiyeessina. Taansuudhaan egaa waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaa yaa'ii bara darbee fi bara kana walitti qabee gaggeessuudhaaf waggaa keenya guutaa jirra. Guyyaa gaafa 9-10 jennee turre garuu guyyaa 9-10 ji'a shanaffaa akka jenne guyyaa gaafa 10 akkuma beekamu kataraa ximqataati. Kataraa ximqataa taabonni waan ba'uuf bakka hundaa'u karaan cuccufaa waan ta'uuf torbee tokko achi dabarsinee jirra. Achi dabarsinee guyyaa gaafa 19-20 guyyaa gaafa 19-20 yaa'ii keenya ni gaggeessina. Yaa'iin harkanaa wanni adda isa godhu tokkoffaa guyyaa 2 gaggeessina. Kun jechaan qidaamee fi sanbatarra oola jechaadha. Guyyaa gaafa sanbata xiqqaa daawwannaa waldaan qabatamaan waan dhiyeenyatti qabu shaggarsiitii fi akkasumas Finfinnee keessa waan jiran qabeenya waldaa ijaarsota waldaa akkasumas lafa dhimma mana jireenyaa sanii wal qabatee jiru kan daawwattan ta'a jechaadha. Kan daawwattan ta'a daawwannaa miseensonni mana marii keenyaa namoonni warreen 366 sun dhuftanii bakka buutummaadhaan guyyaa gaafa 19-20 innaa hirmaattan. Warreen fagoo jirtan Bulee Horaa, Kamisee, Hambo, Leemman iddoo fagoo irra Arsii, Gadabasaas, Aggaaroo, Fiichee warreen jirtan warri fagoo irra jirtan guyyaa gaafa 18 galtu. Shaggarsiitii fi Finfinnee keessa warreen jirtan immoo ganama guyyaa gaafa 19 ganama keessaa sa'aatii 1 walakkaarraa kaastanii mooraa muummeetti wal agarra. Geejjibni qophaa'ee jira kan ittiin daawwannaa deemnu. Geejjibni ni qophaa'a akka daawwannu abdiin qaba. Kanaaf hundi keessan iyyuu jabaattanii cimtanii akka nu eegdan kan ooditii irratti dhiyaatee mirkanaa'u ta'a. Kanaafuu guyyaa gaafa dilbataa yaa'iidha. Guyyaan gaafa sanbata xiqqaa daawwannaa fi akkasumas marii jala bultiitti godhanna jechaadha. Kana fakkaataa galatoomaa horaa bulaa liibana. ሰላም ጤና ይስጥልን እንደምን አላችሁ እንዴት ከረማችሁ እንዴት ሰነበታችሁ ውድና የተከበራችሁ የጨፌ ወጣቶች ለገበ ህብረት ስራ ማህበር አባላት የሆናችሁት እንዲሁም የጨፌ ወጣቶች ለገበ ህብረት ስራ ማህበር የምክር ቤቱ አባላት የሆናችሁት 366 የምክር ቤት አባላት እንኳን ለአምስተኛ መደበኛ ጠቅላላ ጉባኤያችን እንኳን አደረሳችሁ። እንግዲህ ያሁኑ መደበኛ አምስተኛ ጠቅላላ ጉባኤያችን በ10 አምስተኛ ወር ነበር የሚሆነው። ነገር ግን አምስተኛ መደበኛ ጠቅላላ ጉባኤያችን ከጥምቀት ክብረ በዓል ጋር ስለተደራረበብን አለፍ ማድረጉ ተገደናል። በ18 ከቡሌ ሆራና ከሚሴ እንዲሁም ከምዕራብ ደቡብ ኦሮሚያ ከጅማ የጅማዎች አጋሮች ፊቼ የተለያያችሁት ቦታ ላይ ያላችሁት ሩቅ ላይ ያላችሁት በ18 ገብታችሁ የምታድሩት ይሆናል። ምቹ ሁኔታዎች ስለፈጠርን እዚሁ እየተወያየንም እየተነጋገርንም
የምናደር ይሆናል በህብረት ማለት ነው። በአዲስ አበባ ከተማና በሸገር ሲቲ ውስጥ ያላችሁት የጨፌ ወጣቶች ሁለገብ ህብረት ስራ ማህበር የምክር ቤቱ አባላት የሆናችሁት በሙሉ በጠዋት ከጠዋቱ 1 ሰዓት ተኩል ጀምራችሁ በዚህ በኤድ ኦፊሳችን ግቢ እንድንገናኝ ትራንስፖርት ስለተዘጋጀ 2 ቀን የሆነበት ምክንያት ቅዳሜ ጉብኝት ነው። የስራ የመስክ መልከታ እናደርጋለን። ስራ መልከታ አድርገን ከተመለከትን በኋላ ተመልሰን ውይይት እናደርጋለን። እዚሁ ታድራላችሁ። እሑድ የጠቅላላ ጉባኤ መደበኛ የጠቅላላ ጉባኤ ስብሰባ ይካሄዳል። ኦዲታችንም ይጸድቃል ማለት ነው። የ2017 ኦዲታችን እናጸድቃለን። ለ2018 እንዘጋጃለን። እንግዲህ ሁላችሁም በያላችሁበት ቸር ቆዩን። መልካም ቆይታ ይሁንላችሁ። እናመሰግናለን።